Hashamarka fuunee hordoftoota YouTube HAWIYEE S ENTERTAINMENT hundi keessanuu nageenyi keenya kan jaalalaa fi kabajaa bakkuma jirtanitti qilleensa ramaddee isin biraa haa ga'u jecha YouTube channel keenya subscribe akka nuuf gootan abdiis qabna. YouTube kanarratti wantoota barnoota garagaraa waliif kennuun waan baranneerraa wal haa barsiisnu dhuftanii akkan barnoota nuti isiniif kennu fudhattan nutis barnoota ofii keenya barannee irraa bu'aa arganne isinis akka barattaniif abdii qabna. Wanti nuti isin irraa isin barsiisuu ennus akkaataa ittiin fula keenya barechifatanii ittiin miidhagsanii akkasuma dabbasaa rifeensa mataa keenyaa ittiin dheeressinuu fi akkasuma nyaatota garagaraa akkaataa ittiin hojjetan xaboota garagaraa illee akkasuma walaloo adda addaa illee wantoota hedduu isaa YouTube channel keenya kanarraan isinii hojjechuu feena. Akka dhuftanii qarshii nu gargaara osoo hin taane subscribe qofa akka nu gargaartanii nu malee nutu wal jajjabeessa walaa jabeessinu jenna. Amma viidiyoo gabaabduu wayii qabadhee jira maaskii isiniif hojjechuudhaa fi yeroo biraa immoo bal'inaan isin hojjedha. Na wajjin tura. Viidiyoo gabaabduu maaskii hojjetaa jira. Yeroo birootiif immoo bal'inaan isin dalaga. Maaskii wanta xiqqaa wayiiti. Kuni timaatimiidha. Kunis sukkaara jechuudha. Sukkaara timaatimiin akkamitti maaskii ta'uu jettan timaatimii kana nuusii isaa muraa fi hirmaasa isaa jechuudha. Akkanatti albeedhaan muree jira. Akkanatti dibadha kunooti fuula keenya wantoota shifneeni nurratti yaa'ee fi fuula keenya gurraachis wanta sanniin ni balleessa. Akkasuma fuula keenya las godha jechuudha. Daqiiqaa 20 fara tursiiftu akkasitti dibachuu. Akkasitti dibachuu. Baay'ee waan ofii kiyyaatti fayyadamee argee torbee tokkoof yoo fayyadamtan bu'aa isaan argattan ammatti miti torbee tokkoof jechuudha. Kanaaf kanatti dibattan timaatimii fi sukkaara jechuudha. Fuula keenya las godhaa, fuula keenya gurraachate ni addeessaa, shifniin fuularra nama yaa'e ni balleessaa, waan baay'ee mala salphaa jechuudha. Kanaaf kanatti timaatimii fi sukkaara jechuudha. Faayidaa qaba timaatimiin nyaata keessa mi'eessituudha. Sukkaaras jechuudha. Akkanatti fuula keenya baay'ee isaa miidhagsa. Torbee tokko fayyadam daqiiqaa 20 fara tursiisa. Kunootama daqiiqaa 20 narraa turu booda deemee dhiqadha. Kanatti baay'ee waan keessattuu warra shamarranii akkatti fayyadamtan shamarran haati manaa abbaa manaatiif yoo bareedde abbaan manaa jaalata. Jaalalleen ofii yoo ati bareedde jaalata waan ta'eef fayyadamtanii akka irraa milkooftanis abdii qaba. Anis waan ofii kiyyaa irraa barnoota irraa argadhee bu'aa irraa argadhee ofii kiyyaa fayyadamee dhiisoo doon ta'an isinis barsiisuudhaaf kanatti. Wambaye bakka barbaadde harkas dibachuu dandeetta akkanatti. Timaatimii sukkaara jechuudha. Daqiiqaa 20 fara tursiiftanii